Kaameraallee dhaamsanii. Wanni takka nu arkin, Iyya. kaameeraa nu arkin, namni nu arkin. Akkuma yeroo dhufu akka sanitti karaa xayyaara nuti bahu yaaduu fi karaa nuti irraa baanu namni nu arkin. Akkas. Baasii hafarsaa Yalla. baasii deemin. Yes. Ramzii akkaan godhe godhaatiin Eh. deemsa ramzii kaaniif inni bayyanatee ol ka'u godhe. Walumaa yaadame. Baasii baasii hafarsaan irraa baasii Kayi ati deemin. boo. Ol kayi. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Maal kafalatta yaa ciitoo maal Ani hin kafalatta deemu. kasaara. Kafaladhu malee. Baasii Irraa kafaladhu malee hin deemu. Kaatu. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Kaasii nama deema amma Kayi. baasii. Kafaladhu malee hin Kaasii hafarsaa deemu. baasii. Irraa deemin. kafaladhu malee hin Baasii. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Alla maal kafaltaa mixee kasaara. Irraa kafaladhu. Maamad kaasii deemin. Namni si agarraan akka jettan. Alla kayna agarraan barra hin jiru maamad kayi. Hafarsaanii haatamuun kaatu. Lammadattiin akkati tajaajiltu asisi godhame. Ammumaa. Ammas itti miti. Abbo. Ol kaasi. Abbo gurbaa namaan daadarkeessin ol ka'i kaa. Kayi boo. Ol ka'i kaa nurraa. Irraa kafaladhu na dhiisi. Ol ka'i ol ka'i ol ka'i yalla yalla nu hasa. Nu dhufa namni asitti nu dhufa. Ol ka'i bayi. Waraana biraa dabalamaa. Yalla yalla baas baas maamad. يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي يا رمزي وش وش زين بس يا رمزي وش؟ ندي زيارة قدرة ديبني وش يا اخي يا دنيا ايش وجرت يا اخي يا دنيا وش؟ عادي قخي بابا دخوت عفرفة عفرفة سامعني قخي بابا دخوت Kanaafuu. قخي بابا دخوت Eywa. Irraa ol ka'i. Abbo sai Ol ka'i irraa maamad. يا دنيا بقنا قاعد نفدي Ol ka'i. Ol kayi godha. Ol ka'i karaa aduu teetitti naa dhiifa dhiira kan sitti xiqqaate. Ol ka'i jaalalteetii fi dhufee asitti baasuu dhufe si fakkaate. Ol ka'i utuu taa'i. Laal nama akkasii godhe laal. Jannaan kaanii qiniin taa'ii keessa irraa yaase jireenya. Maamad irraa jira hojjate jireenya. Hojii gaba. Hojjedh hojjedh hojjedh. Dhagee. Ramzi sillee miidhuu ifa Ramzi nama dawwakee jira laal hin beeku. Ani Ramzi hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya ani Ramzii miidhuu hin qabu. Ramzii arra hijaan qabaaf silaa. Hijaa isaa osafaa wali qabi. Hijaa isaa sana arra maaliif irraa ba'uu hin feene Ramziin? Oskaarraa basishak ta'i. Inni san amma Ganaa qiibsi godha bishaan maaliif isa baasaa miti. Os sagalee teetiin. Os Bishaan si kennu dhiira akka teetiin kana si godha ibsaayi. Nyaata gubbaa jireenya Ani hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya Ramzii miidhuu hin fadhu. Ramzii maaliifiin har'a miidhuudhaaf hin deeminiif? Ramziin har'a obboleessa kiyya harkaayi. Caalaa abbaa ilmoo tiyyaa lubbuu bitee baase. Har'a Ramziin silaa namaan hijaa 100 qabuuf har'a Ramziin kaniin dhiisuu miti. Waan kana taateefu har'a Ramzii si miidhuu hin fadhu. Maaliifiin hadiyyaa kana sii kanne? Akka ati ni sin sossaabne. Wanni tun amma ani si biraa ka'ee deemnaan illee fayyaa nagida qabda kara feete burraaquu dandeessa. Hangumaan an mana kana keessaa gadi hin baanee fi Ramzii kana godhe malee ani Ramzii miidhuudhaaf akkana hin godhu. Maaliif hin godhu ara Ramzii gocha guddaa naa hojjete gochi inni naa hojjete ara lubbuu caalaatti bite waan lubbuu caalaa bitechaaf Ramzii miidhuu hin fedhu haa tolee ciisu tolcheetiin ciibsee biraa deema Ramzii. Maaliif hammeenya takka hin dalayne Ramziin. Ee bakka dallee kaayi. Ee haa ciisu maaliifin isa dhiise Dhiira kan wanti waan Gabbaa irraa duree dhufa irraa achi deemsi maal qabi. Laal laal reeffika jedhu reeffika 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 turaa reeffika aboo hayi nurraa raqa reeffika duute. Maaliif amma dura firraa dhorkin amma gurbaan ani mada waqsiisee lafa gaggabsee ifirraa hin dhorkattee dachiisaa maa goote. Irraa. Hafarsaa maaliif irraa hin dhorkin dhiira kataatiitii kan si godhe. Irraa kafaliif ziyyaa. Ramzii sirraa hin kafalu waa. Sirraa hin kafalu jira dabalee ramzii irraa sin kafalu. Ramziin har'a namaan ija ajaa'ibaa qabuuf silaa si beeyte. Hiriyaatee dibata akkana qabisa sirra cette tun. Gurbaan balkee nyaata Hangam takkanatti dhaadatte hangam takkanatti dhaadatte. Amma edoo namni biraa asitti nutti hin dhufne hatattamatti nu kaasi asii yaala. Obboleettii ta'e dhaga'uu dhabuudha. Kan ammallee wanni kana si goosise. Ganaan sitti kaase. Irraa naa kafaliif amma. Sirraa Amma maraa si sirraa hin kafalu. kafalu. Ati usisan adda Sirraan kafalu. Caalaa tursan Sirraan kafalu. Garaa sirraa kafalu. Maal dhaabbadhee sirraa kafala? Isan adda jettee isin Maal dhaabbadhee sirraa kafala? isan adda jettee Haa maashaallah Irraan galle. Maal hanga silaa kana hin jiin? bishaan akka Irraa galle kan. Gurbaa namaa mudheen kutin bishaanii jiru siiba si kaaya. tiree dhalaan akka een irraa baase. Sitti qeesse. Tanamu. Baase. Sitti qeesse. Dhiisa qullaa jirtaa gama siin galle. Dhagee akkanaan jettu. Akkanaan jettu dhagee. Irraa huccuu fideetiin huccuu Akkanaan jette dhagee huccuu isaa fideetiin jira Gurbaa bakka malee jira babbahi. Maamma huccuu fideetiin jira uwwisiif. Uwwisiif huccuu fideetiin jira. Itti haa huccuu isaa. Dila akkanatti mata irra jettu kan hanga silaa maaliif irraa hin dhorkin ramziin as keessa si qabatu jira. Dukkana ifaa sitti dhaamsee si tumu jira. Itti haa huccuu tuta isaati mana kiyyaa fide. Uffadhu ka'ii. Guyyaa meeqa guutuu as keessa qoonqoon si qixaaxee si cafaku jira akka buqqeetitti kana dibsi godhaa maaliif irraa dhoofuu dadhabde? Amma xarrak jettaa siinaa. Dura duraa kafalatta. Irraa naa kafali. Harree. Kafalattee. Gurbaa dawwakee taa ofirraa hin dhorkettee naa dachii zaamaa godha. Kan amma durattuu ofirraa dhorkuu dadhabdee dhiira akka teetitti ijarra si taphatee si qabee bara. Bakti. Akka nama nama ofirraa dhorku. Abbaa ilmoo dararte rabbi sirraa An baafee dhufe. dhalkaa obbolummaa laaleetiin si baase malee hijaa si kafaluus hin baafne tana beeki. Ifiifuu hijaan sirraa qabaa fassaa akkas barbaadde. Sin baasuu jeetiin jala mure. Maaliifin si baase? Maamma kana jechaan si baase gurbaa miskiinticha kana kan akka jiru. Hangam takka na dhaadachaa kan raggatte? Obboleettii tiyya. Caalaa fi dharuusa boru jiraatte. Istaa ramziin irra si qabuun maasha Allah. Waan bareeddu dalage. Inni gammadde. Bas maali wanni ati Kama kalanni ilmaan ilma sanittuu akka akka ilmaan kiyya san yaaduu dhabdeetti bar. Kabaase isaa Amma warra bakki ramsiin si biyya fide tun maaliifin amma bakki ramsiin si fide. Uffadhu huccuu guututti. Uffadhu, uffadhu. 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 Maal barakaata goota? Amma inni dalagulaa. Irraa baasa shiitatti kaayes. Irraan kafaladhaa maamee na Eenyurraa kafalatta? Irratti hin Hanga silaa maaliif irraa Hojii kafalti? baduu naa hiiki. Harka lamee walitti siidhee si kaaye dhiira akka Irraa naa kafali maamee. ta'eetti qeesse. Kana baafadhu. Irraa naa kafali. Irraa naa kafalii jira. Ati dhiiraa miti bara. Ol ka'i. Mootummaa yookaan natti tarra jettu sun eessa dhayite akkatti. Ol ka'i ol ka'i Eessa amma dhayite? asii baafanna odoonii fi Ani bakka leenca kana yoo eessa nama tokkotti hin dhufne asirraa baafanna. Baadaalee. Maal ati maalirra eenyu abbaa Amma taatee nyaata, teeti? Hiriyyaa teeti bar dhiira akka teetiiti namni asitti si Maal ofirraa eeggan si godhu dhorkin? kun maaliif irraa hin dhorkin? Arra ramzii fuudheetiin deemmachuu ni fada silaa Humna asirraa. caalaa cafaqxuun sanoo Mana eessa? kiyya geeffachuu fada ramzii deemeeni. Bet sababa keetittiin hijaan ramziidhaa qabu hijaa san ramziidhaa saama'e sababaa keetitti. Hijaa kiyya laalaa meeqatan nagaraa jirtuun ramziin. Abbaa ilmaanii kabachiisee dhabe sababaa isaa Sababaa sanitti irra hijaa kiyyatanii irraa qabu guutuu dhiise ramziidhaa. Silaa kaniin ramzii qixaaxee qixaaxa ajaa'ibaa isaa qopheessee taa'uun jiru ramzii fanniseeti jala taa'a silaa ramzii arra. Amma ilkeen itti fiigaa Maaliif ramzii arra dhiisee hijaa keessa guutuu saamee sababa keetitti. Irraa naa kafali qaadiri. Maal irraa sii kafalaa miidha. Abbala sababa keetitti hijaa kiyya dhabe. Maamata amma kai fuudhii jetii duraan irraa deemeen isaa. Iyyaan kai kala. Kaasin irraa jetii duraa deemeen. Kanoo. Kana kan godhee deemu naa beekaa jetii duraa irraa deemeen. Ramzii karaa irraa Akkam meeseen ba'a. ajjiisan? Ramzii karaa irraa meeseen deema. Ayi. Ramziin ani asii irraa gabbaanaan ramziin ka'ee deema. Ramzii ani hangumaan ol seenuu jeetiin ati ramzii wayii harka keessa tuqe. Hin tuni. Eeywa. Ramzii ani hangaan asii Tuquu gabba'uu qaba. Lala tuqin harki ka'e. Ah, ila tuquu Harki qaba. osoo itti rakkoodha. Ayyee, ayyee. Ramzii maaliifin akkana godhe yoo ol ka'e asitti daaraa nu godhe. Sitaa Dullatti qoroffee hunda jeenna arrabsee bara. Sidaarra qoroffummaa inni anjesan guutuu Amma dhiisi. godhatiin irraa kafala. Amma dhiisa sababa isaa Waan bahe hin abbaa dhabeetiin ilmaan qaba. keeti. Namaan irraa kafala. Caalaa lubbuu isaa baase ramziin homaan balleesse. Ramzii bara irra tanaa jeetiin dhabeen siin Ta jeera. biroollee ta birooftu tanumaafuu irra kutuufii qabda. Ee Ramzii beekaatiin sababa obboleessa kiyyaattiin hijaa tiyya guutuu dhabee laalaa tiyya dhabee Ramziin ijarra na tophatee caalaan sii fida jee na tophate. Ara Kana Ramziin kana. hijaa saniin qabaa. Amma laal ciniinuu itti fiiga gurbaa. Ijatii duraa fuudhii deemi Maamad Habarsaa. Karaa samma karaa gidee Bas. karaa nama afaan tilee nu jala hin deemne kaameraa illee dhaamsa. Wanni takka nu arkin Iyya. kaameraa nu Eh. arkin namni nu arkin Akkuma yeroo dhufu akka sanitti karaa xayyaaraan nuti bahuu yaaduu fi qabna. karaa nuti irraa baanu namni nu arkin. Akkas. Baasii hafarsaa Yalla. baasii deemin. Yes. Ramzii akkaan godhe godheetiin Eh. deemsa ramzii kaaniif inni bayyanatee ol ka'u godhe. Walumaa yaaname. Baasi baasi hafarsaan irraa baasi Kaya deemi. bo. Ol ka'i. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Maal kafalatta yaa qiirtoo maal kafalatta kasaara. Baasi mamma kaasina irraa Malee hin baasi deemi. deemu. Kaatu. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Kaasina irraa deemi mamma Kaasi. kaasi. Kaasi hafarsaa baasi. Baasi. Irraa kafaladhu malee hin deemu. Alla maal kafaltaa mishee kasaara. Kabaltaa. Mamma kaasi deemi. Namni si agarraan akka jettaa. Alla kaina agarraan barra hin jiru mamma kayi. Hafarsaani kaatamuun kaatu. Lammadattiin akkati tajaajilu asisi godhame. Ammumaa. Ammas tumee miti. Abbo. Ol kaasi. Abbo gurbaa namaan daadarkeessin ol ka'i kaa. Kai boon. Ol ka'i kaanirraa. Irraa kafaladhu na dhiisi. Ol ka'i yalla yalla nu hasa. Nu dhufa namni asitti nu dhufa. Ol ka'i bai. Waraana biraatu dabalamaa. Yalla yalla. Baas baas Maamad. Kaameraan haadhaa bu'aalatti sagarraan taksii tolchee ni bira deema. Ramzii tolcheetiin Qoftee. akkami balsa jedhan dhamtee miti. Arra silaa godhatteen naa salaatuu qabda hafarsaa. Mee haa bayyanatu. Arra lubbuu tee si fideetiin mana kiyya si fidee si kaa'ee huccuullee si fide Akkam akka jirtu silaa? qullaa jirtaa jee gurbaa namaatti irra ciisii fayya qabdaa si xiqqaate wallaahi. Si xiqqaate hafarsaa. Arra fuula gurbaa namaa Isa akkasitti itti isaa akkasitti tumamee laaffatee jira jeetiin huccuu irra ciramte san arkee an huccuu fuudhee huccuu achitti sii fide. Amma bari yeroo itti dhaadatu hin geenye. Laaggihee jira. Akkami dilaluma namni nama tuffatee hafarsaa gattaa'e hafarsaa gattaa'e hafarsaa qaalii si godhe. Ciibsa jeesuu fadhaani. Eessa ciifta? Hin jirtu mana kana bakka ciiftu. Huddumaan taa'e hirkadhuu taa'e. Almarra tasirra. Mee inni nama dhiiraa tokko tahee ilaa hanga yoomiiti? Waa tahan milata. Akimatti na deema. Hakimaa si geessa. Akimatti na deema. Hakimaa si geessa. Hakima si geessu mana dachii jalaatti ittiin si hidhee si kaa'e malee. Aagaan hakima si geessu dhiisi. Qe'imee amma yeroo akkas jennu hin jiruuti. Maamma Saatoo maal taate? Namni kun beeka dhugaa nama diina ga'eemi. Bakka dha'u laallatuuti. Egaa akkamillee bakka si dhukkuu maaltu jira abba nutti hime. Bakka takka hin qaban. Eh? Bakka takka hin qaban. Gubbaan akkamitti? Bakka takka hin qabu. Achi hin jirtu bara. Mataa osirra haa deemaa maaliif akkana goota ta'e isa mataa osoo rifeensa irra hin jiru. Ani beeku kana godhe barbaani. Rifeensa irraa haa deemu siime. Fuula lokkaamseen na Rifeensa irraa haa deemee irraa fuudhi carqii tana. Isaa deettume. Akkam si godhe mataa hoo? Irraa ati goggoituu. Inoo amadaa immoo. Tumaan Aboo silaa silaa qaruuraan sirra haa deemu. Qaruuraan silaa sirra haa deemu. Maal gotaadhatu waan namaan hin mari'attu yoo bakka kana tokko deemte maal waan hin maree? Itti xiqqaatee hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya hijaan isaa qabulleedhaan hijaan irra namichaan ijaa qabuuf sanii garaa na gubu jireenya ramzii kaniin ijaa qabuufin sababaa isaatitti hijaa san kaniin irraan kafalatin baxxaanii hawwisee fi raffisee biraa deeme an. Kanaafuu maamma garaa kanaan na gubachuu jiruu akkas barbaadde. Arramzii baxxaanii hawwisee fi ciibsee biraa deemuu sanirraa mataan kun na dhukkubu jira. Bar amma dalagaa isaa jala deemnu beeka dhugaa ramzii wanti atillee achitti dhiiftee dhufteef dhugaa yoo dubbanne amma nama isa dhukkuba kanarratti dhaabee Ramzii ani baxxaaniyaa irra kaayeeti. Nama sanan kaa'e. Baxxaaniyaa jala kaayee biraa deeme ramzii. Maaliifin baxxaaniyaa sana irratti uwwisee biraa deeme? Laalaan tun guutuun sababa obboleessa kiyyaati. Arra silaaniifin baxxaaniyaa san obboleessa kiyya kana irra kaayee ajjeese hangan takka natti hin fakkaatu. Insha Allah naafiyati ija lameen yaa Karaa feete deemtus na duraa hin baatu. Fuula ilmaan Oromoo duratti wa'ada sii seena. Fuula ilmaan Oromoo duratti wa'ada sii seene. Gana ati dachii seentus samii seentus asuma jalaan seenuu jiraadha. Egaa ati ka kanaan deemu taate. Gara irraa itti haftu hin qabdu bar. Zaama amma Biyya xiinxiin jiraatu akkana. warraa fi firri bira hin jiru. Sii as jirtu itti aantu sii. Kanaan kakalee galgala sii ammallee itti dhaadachuu Maamma. Maamma. Aboo. Arra odoo badiisaa san beeku obboleettii tiyyaniin kalaxee jee dubbatee hin dubbanne. Shartii naan godhu jira malee.